Itti kannee yookaan. Tanaami bakka dubbachuu deemtutu tana bakka. Kannee bakki inni jiru san micaan nama ilkee harruutitti kannee namni jiru san isaami dheengadda waa waraana kiyya kana dur waa waraana kiyya kana ta'erra namni kaameeraa seene namni kaameeraa keessa seene arrabsa furmaata wajjiniin gama tokko ta'e arrabsi yoo tana gargaaraa jee namni as bee foosii. Kun nuti fiigaa dhufnu gurbaan kun maammee tuutaalee ijoollee tana gubbatti tuutaalee dhaabbatee waliin akkas girgirii san keessa jiran. Akkamittiin ilaalle duwwaan? Arra bakka jibaatiin hin jiran. Ammallee hin aarin maaltu se'aati? Wanni hin aarreef immoo baleessa kiyya. Midhaan nuti qabne san nu harka jira moo ala jira? Nu harka jira ragaatti binnaa'u. Nu harka jira. Isa moo isaa miti fuulanii hin beeka jee maqaan hin beekne malee. Fuulanii hin beekaa jee. Himaataa miqaan dhiyoo. Na dhagee isaan kana Himaataa kana gaafattee haasawaa na dhageesse. Hayyee. Wallahi qoodni Ifumaa dhuunfee anaa fi ati anaa fi ati ka sagalee halaalatti wal dhageenye malee kan takka asitti deengatte waamicha naa gootee hin garre. Wal bira gaddisnee ilma namaa. Kani Amante amante duraa. Narraa bittaa narraa. Sanumaa nuti kan waan as kaa'e jala mannaan. na dhageessii fi nama obboleettiiti. Ee amane Na dhagee. akkaanitti amaneen qabu. Na dhagee mee itti haasoo kana Siirii mana keenya dhuftee as hin jirtu. Na dhagee mee. Wannaan sirraa fudhadha. Dhaabbanni akkanatti deemsaa gosa naaf ta'u akkaataan itti nama dhuftu sun jirti. Beektaniini arra waraan dheengadda micummaan arra akkas nuun jeessan caalaa wanni duraan dursee amantiin ati irratti isa kana dhabduuf 550,000 nuti maal keessaa fuune aannan miciyyootiin keffaasaa malee. Waa takka hin fuudhu. Fuunemi duuba 500,000 isii san bira dhaqee maal jedhu 550,000 maal meenu keessaa fuudhanii furmaata namni na jiruu geessee 550,000 na keessaa fuutee jechuudha. Taakka qabdi taa'ee micaan nuti qabne ijoollee irraa fuune sana harkaan akkana yoo qabne rabbiin nurra qabee. Tuune dhugaadha sanii tuune. Maaltu ayyaa isin fide duba? Obsi sanii mi? Haasoo Eega amantii taate. Gaafii na gaafattee asii Furmaate. Nuti gisee isaa haasoo Daawwattoota keenya yoon karaa irraa maqees na murtee isaa haati wasala gaafii na gaafattee asii deebisa. Hayyee jajjii kaanurraa. Isaan kanaan Nu dhaabbatan. wajjin haasa'u jirti bara amma. Laal obboleettii. Bar nu wajjin haasa'u jirti amma. Carraa beektaa Gaafii isheen dhumne gaafii na gaafattee deebisaa deebisaa fi yaa muqaffar hin tajaajila. Jirru nama rarrabsin. Namni karaa tokko qabsaa'u walirratti hin qabsaa'u. Ati qabsaa'u nurra qabsaa'u jirta. Nus garsiiftee laakiin ani sin garsiisin. Maaliif ani akka ati beektu sanitti akka ati beektu sanitti hin beeku. Nama lubbuuti yoo reejee sii deema. Bakka naafatti anis akkasumatti boruu sii kan. Amma gaafiif deebisaa deebisee. Yaa furmaate. Namicha gurbaa ilmaan kana gubbatti duba gurbaa ilmaan kana bira taa'u jiru. Nama nama akka nama mijoollee ajjeese. Hayyee carraa takka naaf hin Hayyeetti carraa siif hin kenna. Fudhadhu. Nama mataa dhoowwe hundaan na hojii deemu jira. Ellaan namni sammuu isaanii nama tokko ta'e na hojii deemutu jirtan isin hundi. Hanqaan imaama kee galmaan qabu sirraa iftuu bana dubbii hanqa kanaa jee sirraa iftuu bandeebu asii miti asii qalama. Nala ta'e furmaati furmaati an asii miti dubbii hanqa kanaa jecha ani bira jee gara Isaas ragaatti fidi. Ragaa Waan duraan barbaadan isaas abbaa itti kanna gurbaan Biyya kana asitti ajaa'ibu jira. Tajaajila jirtu. Caala. Caala dakka deemi. Mucaan harka jiraami. Mucaan harka jiraami. Waan inni jechuu barbaade dhufte. Ragaaniiti. Wanni hundi barjaa'isaami. Isa kanaas qoranneeti hamtuu fi toltuu inni mucaan san amma dura hamtuu san karaa daaguddoo san nurra kaa'een jiru. Jira moo hin jiru? Hambakkiin itti amanuu qaba. Dhaq caala. Nurra kaa'een jiru. Nurra kaa'ee jiraami. Nurra kaa'ee bakka jiru sani itti kannee yookaan. Tanaami bakka dubbachuu deemtutu tana bakka. Itti kannee bakki inni jiru san micaan nama ilkee harruutitti kannee namni jiru san isaami dheengadda gaa waa waraana kiyya kana dur waa waraana kiyya kana ta'erra Namni kaameeraa seene namni kaameeraa keessa seene arrabsa furmaata wajjiniin gama tokko ta'e arra mijiyyoo tana gargaaraa jee namni as bee foosii achirraa deebi'eetiin jira jee isa arra nu wajji nama tokko ta'e kaameeraa isaa seene is ijoollee tana kaameeraa sanduuqa guyyaa sadii qorachuu jirra. Wanta akkana garra ijoollee kanarraa foosii mee dura naaf isii wal qorata nakko hojjeetii maammeen kunooti foosii yaammadhee foosii kanatti waraanni keenya kun shakkame. Waraana keenya kanarra kan shakkame kanarratti maal yaaddaa jennaan qorachuu qabnaa naan jee marii kana eenyuun ni maree? Isaanii maree deemi? Nuttuun himne. Sirriitti himneemi maaliif isiniin waraanni ala jiru nama marii wajji qabu qaba. Isaanii maree deemire naafi inni kun odoo waliinuu odoo dubbii sanuu irra hin gahini kaanee micaa san bira deebi'e micaan san maal jee nama ilkee haaruu akkanaatitti kannee jee. Haala gosaadha. Haala gosaadhaan akkas jeemi hogguun nama ilkee haaruu gaa guututti irra deemee ka'ee fantashu foosiidhaan nam tokko jiru abbaan fadhee wal shakka anis ni shakka foosiin ni shakka maammeen ni shakka caaleenis ni shakka akkasiimi laakiin hogguu shakkamne kana odoo uleedhaanii fi boksiidhaa fi afaan amaaraatiin nama arrabsuu fi jecha hin taane namaan jechuu ilmaan irratti walii utaaluu isin dhiirtii bakka ol dhoytan ilaallattanii ilmaan daa'ima mucayyoon tun isinitti deddeemti yoo waa gootanii ani nafu ati naftu hidhaarraan baanu jechuudha lubbuun lubbuun caaltu. Akkasiimi deebi amma gisee tun dhufte maanaan nafatin si wal qabee taa'u jiruunis dhufee misi lameenii wal qabanii taa'u jiruunis dhufee bara inni illee ooyi gadhee isiillee waan feete yoo taate inni waan fedhe maammee yoo waan fedhe kanarraa Amaanaa jee ijoollee ta'a. Ayyee sirraa gabbee foozi wanna qabu qabu danda'uu qabu sirraa gabbee boo itti ulaa san fiixitti gootee deeme boo sirraa ala san teessee wanni olii quba qabnu naa fedhe tilifoona hanga nama san guutuurraa an tilifoona guuree si kanuun gahee foozi amantii teeti yoo shakkamte qaama qulqulluun akka mool dura gaddeenyee dubbannu kanatti maal hin dubbatin naa feeti. Furmaata teenya fudhattee. Teenya jennaan illee ni jettee haa furmaata La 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 barsiituu. Atillee ni dibee nama biraa. La ati waan nama nama ati waan meeqa san keessa naan jettee bara. Sirraa baa maal naan jettee. Eessa deemaa jira? Baga fiidiyoo maramtee jiraatti. Maal keessanii jaarraa godhu fayyadu. Naan si hima waa takka si harkaas waliin laachuu hin qabnu. Harkaas laachuu hin qabdu ati. Odoo harka laanne san duratti dawwaltee telefoona furmaata akkanaa ta'u waan akkanaa nurra geettan jechuudha. Deemaa sitti dhufnaami nutuu karaa jirra afachuu dhabdee maammee kan ilmaan kana keessa taa'u jiru ajaa'ila teesseetu nama san wanni ni ani amantii teetiif hin baru ulaati ulaati takarraatiin qe'ee naannoo san akka namni tokko namni ati hin beekne hin seenne waan akkanaa nu barbaadu jira. Jees kanaafuu duuba shakkamuu jechuuf namoota si bira jiru du'uu qaba arrabsamuu qaba atis tumamuu qabda. Adeemsaa jira siif hin Dhaggeeffadhu ati tumamuu ni qabda hin qabdu. Mana kana amaanee eega jala maanaan samiin fi samiin dadhabdee dachiin baadhattee jedhan ilmi namaa baadhatee jedha. Tanaan arraan tana gurbaan kun. Kana wayii kaan naa duuba simee gaafii nagaa. Wanni mataa qaqqabachuu jiru bakka hundatti wanni mataa qaqqabachuu jiru. Mujrima haadha Fiidee waan kana dalagu jira jecha jiru kana mataa gad naqabu jira bara. Kana kan jenne kooti. Kana kan jenne yaa. Kanaan na cabsattanii rakkoo takka hin qabu. Jaartii teeti arra. Ee jaartii teeti. Arra silaa jawaadeen bakka sadi jiraate akka kayya jawaadeen naa beeka isin hundinuu naa beektan. Dhaggeeffadhu narraa fodda wayii siima. Haqa jaarsaa jaartii nama tokkootitti akka nama tokkootitti siimu maqaa jaartummaatiin sirra jira ilmaanii. Aboo dantaa isiiti. Namni waan ka'eer hin dalagne waan takka na wajjin alaaqaan qabu. Ilmaan siitii fi siitiitu Ilmaan kiyya na harka jiru furmaatee fuutee moo fuun? Ilmaanii wali siinii. Na harka jiran ilmaan kiyya. Ee ilmaan siitii jira. Akka hanga tokko waan maameenis hin beekne jira waan fooziinis hin beekne jira. Kana keessatti waa hunda babaasaa jaanu ni beekta waan ala nu baasan ni beekta waan kana haa ta'u namaa sirraa du'e. Wanni na dhibe. Wanni sirraa dhibe. Wanni na balbalti jiru jira. Ayyee hime yoo isa kana kattaadhaaf gartee nu waliin dha'uudhaaf waan kana dubbatte gurbaan kun osoo jecha san isiin hin jiin dura nu harka jira moo nu harka jiru furmaate. Ni jira. Guyyaa meeqa nu harka jiraami? Guyyaa dura na jeesan dubbiin isaa nu hin galini malee mana keetuu geesseetiin jira harkadheetiin jira waan jiruuf xiqqishoo tuqee irraa deebi'e adda nu hin baasini. Eda ammoo ee furmaate eda dubbiin jabaannaan ee furmaate geesseetiin jira askara kee biraanuu ga'e waan jimaatti qoban akka neteetiin geesseefi. Tamaam. Namni nan geesseef nama gurraacha ilkee haaruutii je Furmaatee waraana kee keessa amma namoota akka tokko kanneen ani hin beekne hedduu jira ijoollee teettana keessa. Amma kee kana keessa namni ilkee kaaruu dhugumaan jira moo gurbaan kun akka maallaqa duraa fuudhan jedhan inni kijibaa jennaan tokko jira naan jette maqaan dho'ineeti. Akkasuma akkasii hayyee dambii maammee sanii bilbilii ijoollee tanaa fi wanta tanaaf maammeen of eeggannoo haa godhuu siin jennaan itti bilbiltee bilbilii maammee cufaa ta'ee cufaa ta'ee nuti fiigaa dhufnu gurbaan kun maammee tuutaalee ijoollee tana gubbatti tuutaalee dhaabbatee waliin akkas girgirii san keessa jiran akkamittiin ilaalle duraan arra bakka cufaa ta'e hin jiran. Ammallee hinaarin waantu si'aati. Wanni hinaarratti immoo baleessa kiyya. Midhaan nuti qabne san nu harka jira moo ala jira? Nu harka jira ragaatti finnaa'u. Nu harka jira. Isa moo isaa miti fuulan hin beeka jee maqaan hin beekne malee. Fuulaniin beekaa jee. Namaan itti kannaniin beekaa jee. Ragaan jiraannaan maaltu dhibdeen jira?